waan bara kana maal haa jedhu maal haa dhiisu saree kaatee duttuu leenca kufee ciisu ifni ka'ee dheessa dukkana calaqqisu hattuu saamee fixee dureessa salphisu akki dur faallayee yoo nama rakkisu fokkataa bareedee argaa nama harkisu bareedaa fokkatee daalachatee ciisu baasee tan dubbadha gungumeen callisu maal haa jedhu maal haa dhiisu jechatuu dhabame arrabni koo qabame dhugaan awwaalamee sobni immoo faarfame gamni ukkaamamee gowwaan seenaa hime yakkamaan kabajamee hayyuun ni reebame harreen garbuu nyaattii dirree keessa kaataa fardi sakaallamee himimsuu sodaata guddaan ni ergamaaf xiqqaan ni ergata keessummaan ol taree hundaaf qooda laata faallatu baay'ate maaltu ta'i laata faallatu baay'ate maaltu ta'i laata faallaa fi faallessaan duras wal fakkaatu nyaataan nyaata fixee baasa waan isa nyaatu takkaa hin milkaa'uuf takkaa isaan taatu namni waadaa lammii keessaa bayee nyaatu waan xinnoodhaan kufaa hammamis jabaatu hin tolu hin bareedu booddimmaan isaatu hin tolu hin bareedu booddimmaan isaatu maal taatinaan jettu nagaas hin daganne baga jiraattanii baguma jiraanni akka rabbii guddaaf hafne har'a geenne waa'ee keenya kanatu faallayee rakkanne laafaanis nu quuqaa yoo itti irkanne asoosama dheerate isa addan cinne harka qullaa galla keenya urmaa qoonne himmiinu miidhamne keessaa gallaboonne rakkoof toleen jennu falmachuu itti beekna injifannoo adwaa ragaadhaaf akeekna nafxanyaaf wayyaanii cabse qeerroon keenna ormillee nu beeka nutillee of beekna ormillee nu beeka nutillee of beekna seenaa dhiyoo tanaa kanarraaf kaleessaa gurmuu wal dubbisee kan alaafii keessaa sabboontonni ba'uun oppiidiyoo keessaa dhiigni keenya bubbisee horar sadii keessaa dhiigni bishaan seene halluu dhadiimessa amboof shaashamannee ajjeef qoree keessaa nageellee fi dodola as aanaa muunessaa gujii fi boorana roobeen baale keessaa qabneen awwaalanne jajjabaa gameessaa foon saaniitu ta'e nyaata waraabessaa manni hundi boo'ee oromiyaa keessaa garmalee baay'ata maalan himee geessaa erga dubbiin cimee wayyaaneenis baqattee qinxaaboo fi qabeenya mallaqallee hattee bakkee argama ishee maqaleedha godhatte waan jirtu of seetee achumaa dhaadatte gurmuun asitti hafe magaalaa Finfinnee qeerroo du'aaf hidhaan xiiqii biraan cinne taankiif baankiinillee erga womaan finne inni aangoo sobaa maqaaf harkaa qabu yaadee ufifatee waan ta'u yoo dhabu kan alaafii keessaan iddu yoo dadhabu narraa fuudhaa jedheen aangoo fedhan qabu gabaabsee tan kaa'e yeroon naan dhaqqabu gaafanas gammannee milkiin dhufe jennee bu'aa qeerroo jennee yaanee ililfannee jarri keennas tokko dharti jidduun seenne hayyuun biyya keessaaf alaas mari'atee dorgomaa qopheessee teessoo waliif laate dubbiin cimtuun asiin injifannoo nyaate murni biyya bulchu deddeebi'in mari'atee jibbus maal godhaami garmalee rakkatee amaanaa hooggansaa abbichuudhaa laate fayyineerra jenneet keessoon kan gubate guyyootaaf gad ba'ee gammachuu ibsate sifaarsaatan ture abbichuu an sirritti sifaarsaatan ture Dr. Abiyyi sirritti ejjannoo jijjiiruun garuu akkamitti dhiigaan qabnee finnee yoo kennanne sitti baqattoota waamtee galchitee biyyatti koottaa galaa jettee jaarsa erguun itti suuraa kee baadhannee dugda keenya irratti siif gammanne malee yoom hinaafne sitti eboo ofii qarreen waraanamne akkasitti bu'aa qabsoo keenyaan godaantee soddatti saroota gad hiiktee faarsitee nurratti du'aa ol dhaabsisuun kaayattee cinatti leencota awwaaltee gadheen itti dutti du'anyaan dhufoon erga mi'aayeesitti maaltu si haferee yoo kanaan alatti hiriyoota dhiyoo kee awwaaltee dhaabbitti tasatti hin jenne ragaadhaan alatti nyaachifnee nu nyaatte si dhiibne rabbitti seenaa xureeffatteen tarree galte itti seenaa xureeffatteen tarree galte itti kanaaree gammachuun sabni sirraa eege namaa fi qabeenya dachee ofii deegee aarsaatti kafalee humna diinaa diigee amaanaa sitti kenne ciniinee itti dhiigee seenaa darbe faarsee diinni butee fiige naangalle takkumaa herreegni hojjetame ammas irra deebiin osoo ilaallame yuunitiin gargarii walitti ida'amee firiin sirrii jiraa wayta shallagame nama waraanamanni qoreen ijaaramee aannan dhiigan ta'u hammamis raafamee baaduu badduu godhaa orfoon hargufamee qocoo kormi qoceen qocaan badhaafame humnaan seelaa faaluu maaliif barbaadame seenaan gaafatamta yoo deebiin argame seenaan gaafatamtu yoo deebiin argame barsiisaan herregaatuu deebii hin argatu maxxantuu tokkoomsuuf kan waliin rakkatu
mee waamaa gaafadhaa barsiisaa barsiisu yoo isiniin galleef hojiin haa garsiisu hunda waliin marquuf dhaloonni hin dhiisu abadan xaafiyaan yoomis tokkon taatu guddaan xiqqaa dhiyeessee amaneen jiraatu qabsaayuun dirqama hanga lubbuun baatu maqaaf kabaja ofii tasatti ormaan laatu takkaa waliin baqsuun akkanaan hin taatu maqaan gargar ta'ee akka waliin jiraatu seenaa hamaa haqee akka wal jaalatu kan yakke miidhamaa dhiifama haa gaafatu aanoloo fi calanqoo haaluun immoon taatu faarfataan minilikii gumaa haa baafatu harmaaf harka muraa addunyaa yaadatu siidaa yakkamaadhaanu keessaa haa kaatu kanaa baraa dubbiin kan dursuu qabaatu kanaa baraa dubbiin kan dursuu qabaatu isin miila dhiisuu ummataan eegaltanii formulaa hin jirreen ida'amuu jettanii diinaan fira jechuu yoomiin jalqabdanii maal fan hojjettanii paartii jijjiirtanii eenyuun fayyaduudhaaf walitti hammaartanii hanga yoom jiraachuuf dhugaa awwaaltanii masoobii guuttachuuf masoof lulaattanii masoobii guuttachuuf masoof lulaattanii gaaffilee Oromoo qubaayyuu qabdanii hangamtu rakkise meeqanuu yaaltanii waa'ee Finfinneedhaa heera ilaaltanii siidaa goototaa hoomeeti kan dhaabdanii kanaa caaluu ajjeese dhuguma wallaaltanii moo diraamaa hojjechuuf lubbuun taphattanii karoora nu cabsuudhaa seeraan baafattanii sabboontota filuun of biraa nyaattanii maandiisa qabsoodhaa jawaarii waamtanii biyya haa ijaarru jechuun sossobdanii gurmuu ija addunyaa diinatti laattanii ofii tuffattamuuf saba tuffattanii kasaaraa guddichaaf saba saaxiltanii waaqaaf lafattillee mee maaluma himtanii eenyu haa dorgomuuf filannoo jettanii abaa of kaafaa'oo alarraan keettanii alagaa ol qabuun keessaa nu baaftanii tasuma dirqiidhaan ittiin fuuftanii hanga guyyaan gahuuf humnas ni qabdanii ormaa daboo ba'uuf saba waakkattanii balbii dhugaa jalaa hin baatan dhokattanii seenaan abaaramuuf yakkaan waamamtanii dhalootaaf barnoota ta'uuf qophooftanii dhalootaaf barnoota ta'uuf qophooftanii waan gaarii qofaami seenaan kan galmeessu yakkis ni galmaa'a dhaloonni haa dheessu garaa dhaabbitamee gaarummaan hadheessu waadaa sabaa eeguuf akka of qopheessu dimokiraasii jettan siruma dagattanii tokkoo hin agarre waan duraan jettanii tasgabbii fideeree qarshiin jijjiirtanii akka babbareeduuf halluu nuu dibdanii dhamaanee rakkanne taanuu ol kaaftanii maqaa kaaniin sababaa uumtanii ummata nagayaatti waraana bobbaaftanii gujii wallaggaaf matakkal ni beektu waan gootanii tokkummaa sabichaa gargar facaaftanii gartuu cinaa tokkoo faayidaadhaan sobdanii kan beekatee dide du'aaf qaadhimtanii ilmaan haadha tokkoo kan wal nyaachiftanii kanaa badhaadhinni kanuun badhaaftanii kanaa badhaadhinni kanuun badhaaftanii Oromoof Oromummaa cabsuun awwaaltanii bara asxeewwanii maaliin nu caaltanii diina ammayyaati tooftaan nu nyaattanii Oromoon hin badu ofii baduuf qophooftanii Oromoon hin badu baduuf raatooftanii waan taate dhageettee dhamaatuun dhamaraaftee dhadhaanni diimatee jette dhiiga dhangalaaftee dubbii qodaa beektu fayyadamtaa baaftee kennani rakkistuun jabaa fi dureessaa dinqumaa tuttuqxuu isa abbaa hiyyeessaa artistoota dhibaman ofii yaala geessa ilma keenya qajeelaa arjaa fi gameessa kabajatu malaanii dureeyyota keessa OMN saamtanii baaftanis biyya keessa ol bayenuuf ifee haqanuuf galmeessa ormi walii gala keenyanum wal madeessa handhuuraa buqqaanee ormi boona keessa miidhamaa akka kanaa dirra lafaa keessa Oromoo qofan arge addunyaa tana keessa waaqa abbaa dhugaa murtiin koottu keessa gowwaa obbarsiisii diina dhayi keessa dhiigni ilmaan Oromoo ammaa isin balleessa dhiigni ilmaan Oromoo ammaa isin balleessa Oromoo ko qormaanni baay'achuun booda badhaafamuu fi dukkanni hammaachuun bari'eenuuf ifuu fi diinni si baay'achuun qabeenya waan qabduu fi tokkummaa cimsadhu qabsoo itti fuufi gurmuudhaan gad bayi ofirraa afuufi waliin hin oodini diinotaaf malteeti achiinsi waraanuu qaawwa ofi banteeti amantiin ka dhuunfaa ilaalchuma keeti oromummaan dhiiga ati kooti anis keeti warri nyaattii barte kana banuu feeti hayyoota baafadhu harka diinotaati qaqqaalii sabichaa gibira kaffalaati ollaan kan birmatuuf abbaan iyyateeti ajjeechaa fi hidhaa bartee duris keeti waanuma kee falmuuf dhumtaa durirraati waanuma kee falmachuuf dhumtaa durirraati umuraaf kaleessee gubata garaa keessaa madar irraa ba'e ani utaa waayyuu keessaa Abdurrahmaan Haajii Kusaa barreessaaf walaleessaa adaraa Oromoo koo tokkummaa jabeessaa adaraa Oromoo koo tokkummaa jabeessaa nageenyi haa turu mana keessan keessa nageenyi haa turu mana keessan keessa na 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 na
shananana shananana jirtu ya jarana jireenyi gaariidha duuti asaariidha mucha lamaan gidduu qabattee silmiini gargar nu baasuudha keenyumaa keenyani si jiranaa jirta waliin jechaa turre dagatamuu qabu waada walii galle mee walaa hubannu gamasii gamana moosoon ta'i nu walii kafanaa nu walii cimina namni taaddeetti hin baane afuu wayyaamaa dhalataa namni waaqotti hin baane afuu wayyaamaa dhalataa namna caalutti hin baane afuu wayyaamaa dhalataa namni lamootti hin baane afuu wayyaamaa dhalataa gaaraanaa dabu burreedha gadhee goota simbaata lammiidhaan taane afuu wayyaamaa dhalataa Girrarinaan jettu geerraruu relaata jetteere ati jetteere namadunne moosadi hayingalla la gargalaa'e anas nagaa sisigae yoo walii galanii kaanalaa galanii walii galuun ulfina fafaca'uu salphina walii galanii kaanalaa galanii walii galuun ulfina fafaca'uu salphina wallaggaa iluurraa goota baay'ee qabna shawaa Harargeerraa hayyuu baay'ee qabna Balee fi Arsiirraa beeka baay'ee qabna Boraanaaf Gujiidha ayyaantus ni qabna Jimmaaf Kamiseerraa goota baay'ee qabna Finfinnee gidduudha hayyuu baay'ee qabna Sirkoo fi Mandoo ituu fi Uffannaa Macaa fi Tuulamaa Bareentuu Booranaa dhalootaaf kaa'uu qabnu waan boruu ittiin nu komatu ayyuu fi ayyaantu waan bara kana maal haa jedhu maal haa dhiisu saree kaatee duttuu leenca kufee ciisu ifni ka'ee dheessa dukkana calaqqisu hattuu saamee fixee dureessa salphisu akki dur faallayee yoo nama rakkisu fokkataa bareedee argaa nama harkisu bareedaa fokkatee daalachatee ciisu baasee tan dubbadha gongumeen callisu maal haa jedhu maal haa dhiisu jechatuu dhabame arrabni koo qabame dhugaan awwaalamee sobni immoo faarfame gamni ukkaamamee gowwaan seenaa hime yakkamaan kabajamee hayyuun ni reebame harreen garbuu nyaattii dirree keessa kaataa fardi sakaallamee himimsuu sodaata guddaan ni ergamaaf xiqqaan ni ergata keessummaan ol taree hundaaf qooda laata faallatu baay'ate maaltu ta'i laata faallatu baay'ate maaltu ta'i laata faallaa fi faallessaan duras wal fakkaatu nyaataan nyaata fixee baasa waan isa nyaatu takkaa hin milkaa'uuf takkaa isaan taatu namni waadaa lammii keessaa bayee nyaatu waan xinnoodhaan kufaa hammamis jabaatu hin tolu hin bareedu booddimmaan isaatu hin tolu hin bareedu booddimmaan isaatu maal taatinaan jettu nagaas hin daganne baga jiraattanii baguma jiraanni akka rabbii guddaaf hafne har'a geenne waa'ee keenya kanatu faallayee rakkanne laafaanis nu quuqaa yoo itti irkanne asoosama dheerate isa addan cinne harka qullaa galla keenya ormaa qoonne himmiinu miidhamnee keessaa gallaboonne rakkoof toleen jennu falmachuu itti beekna injifannoo aduwaa ragaadhaaf akeekna nafxanyaaf guyyaanii cabsi qeerroon keenna ormillee nu beeka nutillee of beekna ormillee nu beeka nutillee of beekna seenaa dhiyoo tanaa kanarraaf kaleessaa
gurmuu wal dubbisee kan alaafii keessaa sabboontonni ba'uun oppiidiyoo keessaa dhiigni keenya bubbisee horar sadii keessaa dhiigni bishaan seene halluu dhadiimessa amboof shaashamannee ajjeef qoree keessaa nageellee fi dodola as aanaa muunessaa gujii fi boorana roobeen baale keessaa qabneen awwaalanne jajjabaa gameessaa foon saaniitu ta'e nyaata waraabessaa manni hundi boo'ee oromiyaa keessaa garmalee baay'ata maalan himee geessaa. Erga dubbiin cimee wayyaaneenis baqattee qinxaaboo fi qabeenya mallaqallee hattee bakkee argama ishee maqaleedha godhatte waan jirtu of seetee achumaa dhaadatte. Gurmuun asitti hafe magaalaa Finfinnee qeerroo du'aaf hidhaan xiiqii biraan cinne taankiif baankiinillee erga womaan finne inni aangoo sobaa maqaaf harkaa qabu yaadee ufifatee waan ta'u yoo dhabu kan alaafii keessaan iddu yoo dadhabu narraa fuudhaa jedheen aangoo fedhan qabu gabaabsee tan kaa'e yeroon naan dhaqqabu. Gaafanas gammannee milkiin dhufe jennee bu'aa qeerroo jennee yaanee ililfannee jarri keenyas tokko dharti jidduun seenne hayyuun biyya keessaaf alaas mari'atee dorgomaa qopheessee teessoo waliif laate dubbiin cimtuun asiin injifannoo nyaate murni biyya bulchu deddeebiin mari'atee jibbus maal godhaami garmalee rakkatee amaanaa hooggansaa abbichuudhaa laate fayyineerra jenneet keessoon kan gubate guyyootaaf gad ba'ee gammachuu ibsate. Sifaarsaatan ture abbichuu an sirritti sifaarsaatan ture Dr. Abiyyi sirritti ejjannoo jijjiiruun garuu akkamitti dhiigaan qabnee finnee yoo kennannes sitti baqattoota waamtee galchitee biyyatti koottaa galaa jettee jaarsa erguun itti suuraa kee baadhannee dugda keenya irratti siif gammanne malee yoom hinaafne sitti eboo ofii qarreen waraanamne akkasitti bu'aa qabsoo keenyaan godaantee soddatti saroota gad hiiktee faarsitee nurratti du'aa ol dhaabsisuun kaayattee cinatti leencota awwaaltee gadheen itti dutti du'anyaan dhufoon erga mi'aayeesitti maaltu si haferee yoo kanaan alatti hiriyoota dhiyoo kee awwaaltee dhaabbitti tasatti hin jenne ragaadhaan alatti nyaachifnee nu nyaatte si dhiibne rabbitti seenaa xureeffatteen tarree galte itti seenaa xureeffatteen tarree galte itti. Kanaaree gammachuun sabni sirraa eege namaa fi qabeenya dachee ofii deegee aarsaatti kafalee humna diinaa diigee amaanaa sitti kenne ciniinee itti dhiigee seenaa darbe faarsee diinni butee fiige. Naangalle takkumaa herreegni hojjetame ammas irra deebiin osoo ilaallame yuunitiin gargarii walitti ida'amee firiin sirrii jiraa wayita shallagame nama waraanamanni qoreen ijaaramee aannan dhiigan ta'u hammamis raafamee baaduu badduu godhaa orfoon hargufamee qocoo kormi qoceen qocaan badhaafame humnaan seelaa faaluu maaliif barbaadame seenaan gaafatamta yoo deebiin argame seenaan gaafatamtu yoo deebiin argame. Barsiisaan herregaatuu deebii hin argatu maxxantuu tokkoomsuuf kan waliin rakkatu mee waamaa gaafadhaa barsiisaa barsiisu yoo isiniin galleef hojiin haa garsiisu hunda waliin marquuf dhaloonni hin dhiisu. Abadan xaafiyyaan yoomis tokkon taatu guddaan xiqqaa dhiyeessee amaneen jiraatu qabsaayuun dirqama hanga lubbuun baatu maqaaf kabaja ofii tasatti ormaan laatu takkaan waliin baqsuun akkanaan hin taatu maqaan gargar ta'ee akka waliin jiraatu seenaa hamaa haqee akka wal jaalatu kan yakka miidhamaa dhiifama haa gaafatu. Aanoloo fi calanqoo haaluun immoon taatu faarfataan minilikii gumaa haa baafatu harmaaf harka muraa addunyaa yaadatu siidaa yakkamaadhaanu keessaa haa kaatu kanaa baraa dubbiin kan dursuu qabaatu. Isin miila dhiisuu mataan eegaltanii foormulaa hin jirreen ida'amuu jettanii diinaan fira jechuu yoomiin jalqabdanii maal fanu hojjettanii paartii jijjiirtanii eenyuun fayyaduudhaaf walitti hammaartanii hanga yoom jiraachuuf dhugaa awwaaltanii masoobii guuttachuuf masoof lulaattanii gaaffilee Oromoo qubaayyuu qabdanii hangamtu rakkise meeqanuu yaaltanii waa'ee Finfinneedhaa heera ilaaltanii siidaa goototaa hoomeeti kan dhaabdanii kanaa caaluu ajjeese dhuguma wallaaltanii moo diraamaa hojjechuuf lubbuun taphattanii karoora nu cabsuudhaa seeraan baafattanii sabboontota filuun of biraa nyaattanii maandiisa qabsoodhaa jawaarii waamtanii biyya haa ijaarru jechuun sossobdanii gurmuu ija addunyaa diinatti laattanii ofii tuffattamuuf saba tuffattanii kasaaraa guddichaaf saba saaxiltanii waaqaaf lafattillee mee maaluma himtanii. Eenyu haa dorgomuuf filannoo jettanii abaa of kaafaa'oo alarraan keettanii alagaa ol qabuun keessaa nu baaftanii tasuma dirqiidhaan ittiin fuuftanii hanga guyyaan gahuuf humnas ni qabdanii ormaa daboo ba'uuf saba waakkattanii balbii dhugaa jalaa hin baatan dhokottanii seenaan abaaramuuf yakkaawwamamtanii dhalootaaf barnoota ta'uuf qophooftanii.
waan gaarii qofaami seenaan kan galmeessu yakkisni galmaa dhaloonni haadheessu garaa dhaabbitamee gaarummaan hadheessu waadaa sabaa eeguuf akka of qopheessu dimokiraasii jettan siruma dagattanii tokko hin agarre waan duraan jettanii tasgabbii fideeree qarshiin jijjiirtanii akka babbareeduuf halluu nuu dibdanii dhamaanee rakkanne taanuu ol kaaftanii maqaa kaaniin sababaa uumtanii ummata nagayaatti waraana bobbaaftanii Gujii Wallaggaaf Matakkal ni beektu waan gootanii tokkummaa sabichaa gargar facaaftanii gartuu cinaa tokko faayidaadhaan sobdanii kan beekatee dide du'aaf qaadhimtanii ilmaan haadha tokko kan wal nyaachiftanii kanaa badhaadhinni kanuun badhaaftanii kanaa badhaadhinni kanuun badhaaftanii Oromoof Oromummaa cabsuun awwaaltanii bara asxeewwanii maaliin nu caaltanii diina ammayyaati tooftaan nu nyaattanii Oromoon hin badu ofii baduuf qophooftanii Oromoon hin badu baduuf raatuuftanii waan taate dhageettee dhamaatuun dhamaraaftee dhadhaanni diimatee jette dhiiga dhangalaaftee dubbii qolaa beektu fayyadamtaa baaftee kennani rakkistuun jabaa fi dureessaa dinqumaa tuttuqxuu isa abbaa hiyyeessaa artistoota dhibaman ofii yaala geessa ilma keenya qajeelaa arjaa fi gameessa kabajatu malaanii dureeyyota keessa OMN saamtanii baaftanis biyya keessa ol bayenuuf ifee haqanuuf galmeessa ormi walii gala keenyanum wal madeessa handhuuraa buqqaanee ormi boona keessa miidhamaa akka kanaa dirra lafaa keessa Oromoo qofan arge addunyaa tana keessa waaqa abbaa dhugaa murtiin koottu keessa gowwaa obbarsiisii diina dhayi keessa dhiigni ilmaan Oromoo ammaa isin balleessa dhiigni ilmaan Oromoo ammaa isin balleessa Oromoo ko qormaanni baay'achuun booda badhaafamuu fi dukkanni hammaachuun bari'eenuuf ifuu fi diinni si baay'achuun qabeenya waan qabduu fi tokkummaa cimsadhu qabsoo itti fuufi gurmuudhaan gad bayi ofirraa afuufi waliin hin oodini diinotaaf malteeti achiinsi waraanuu qaawwa ofi banteeti amantiin ka dhuunfaa ilaalchuma keeti Oromummaan dhiiga ati kooti anis keeti warri nyaattii barte kana banuu feeti hayyoota baafadhu harka diinotaati qaqqaalii sabichaa gibira kaffalaati ollaan kan birmatuuf abbaan iyyateeti ajjeechaa fi hidhaa bartee duris keeti waanuma kee falmuuf dhumtaa durirraati waanuma kee falmachuuf dhumtaa durirraati umuraaf kaleessee gubata garaa keessaa madar irraa ba'e ani utaa waayyuu keessa Abdurrahmaan Haajii Kusaa barreessaaf walaleessaa adaraa Oromoo koo tokkummaa jabeessaa adaraa Oromoo koo tokkummaa jabeessaa nageenyi haa turu mana keessan keessa nageenyi haa turu mana keessan keessa Chada darbina murati udebisi isa waringalani waranu jedu mirkanesa karem yada wal kokone ofiti ganchadi rakenesa abada nu fayadu koba figuni arrasta e kanesa kana kambarbadu gini tere hi amarunne mosari kaingala la anas naga asisigae wallala la urfane le ulachu kamna tokotane yosanate le ubati ti wareni naftu Oromoti kenera rabbi Kenya nya Oromia jitu kamenya wallala la urfane le ulachu kamna tokotane